Rabbii nuyi tolchee bareechisee, haywaan ha'alasi godhe addasi godhe amma inni lammaffaa, waanuma haywaan ha'alasi godheef dura iyyuu kana yaaddee dubbattuuf. Akkati waan jettu kana yaaddee adda baafattee bareechiftee waan jettuuf gadi deebitee sadarkaa haywaanni sunuuyyuu yeroo tokko tokko yeroo haywaanni kun barnamarra kabajaa qaba jettu fa'aatu jiraachuu danda'a. Wallaahi haywaanni afaan waan baafatee waan jedhu baay'ee تن نجيب بسيفتو تن نجد بسيفتو أتسرى يوم أنجرني ترى سرى إنسو نجسا سبب سرى أنجرني جبودا دع قرابراتين سرى سنويو ايه تجاجلا كنيتي بيا كنا بيا فرنجي كنا فرنجي نو والله صدر كان ما تي أريد تلالت هركا قبتي أفن ويا رلا لا دي من أفن كسر لونك تسرى كنا سرى نجيو لطالة أبا سرى سنجتان Imagine Sadarkaa kanatti gadi bu'ee gaafa namni tokko si'arrabsu osoo si'arrabsu laafamoota haqallee hin qabulle qoodallee hin qabulle maal keeti inni ka sirrabsu? Inni maal kan keeti? Maal si beeka? Aangoon inni si sirrabsuuf sirraa qabullee hin jiraatu jechuu dha. Kanaaf sadarkaa kanatti gadi bu'anii. Yeroo itti loon jedhani, loon akka ammaa ati jette san qanannee nyaannaa jiru, nu miini, nu gaagaani, nu rakkisni rakkataan nu uu ilma namaa kana uummata, agiteerta, garatti qabatamu wallaale. Kabarullee azaafa gubbaa tullee barnumaa kana bare. Yoo waan gaarii hojjette kan milki ooftee jaannatani tullee si'i. Kabadii keetiin guba tullee si'i. Kanaafuu, boleessa kiyyaa wallaa'ee, dhaamsa ijoo ani jechuun. Waan ati jette kana ol dandeettii yookaan ammoo jechoonni naaf qindaa'uun waan dhabeef jecha akkaataa itti fakkeessee babbareechisee dubbattu naaf dhufu. Jeechoonni asitti fayyadamtu sun ijo jechoota ijo ammoo nuuf hin fudhatamu beektaa xiqqoosii akka sheena ummata zeeroo andi taane mhudinnii mhudinnii galee jechoonni akkanaa kunii nuuf hin dhiqimfamu. Akkanaa tuni gadi

abdii dubbaa. Nagaa nagaa keessanii fayyaa. Fayyaa fayyaa turi obsi xumura. Akkasii mo'ee kiyya ulfaadhu bifa kanaan gorsoo akkanaa kanneen deddeebisaa nu gorsi bifa kanaan itti nu fufisiin jedha. Taachi irraa haftu immoo gorsa nama biraan deemu fudhadhaa. Gala toonu siin jedha mo'ee kiyya. Salaamaaleykum. Waaliif musalaam wa rahmatulahi wa barakaatu. Ulfaadhu lakki dhugaa akka amma dhugamatti no, miti. Teennee gaaf mutaa'ee uh, be, beekee yookaan immoo beeka ofiin jedhee illee beekuun beeknee illee immoo akka nama uh, Ka hundarra amirii qabu rabbii tokko jira. Amirii waan hundaatu rabbiif ta'uu qabaata. Akka Egaa uh, simpil kana, kana yaaduuf barachuun hin barbaachisu jedhee yaadaa jiran akka Mahammadiitti. Waan ammaan reefam irraa tana waan alamma dubbadhaaru tana yaaduudhaaf barachuu yookaan immoo istaatasiin barnootaa hin barbaachisu. Derqama dooktara, profeessara sammuu waan wayii ta'uu hin Kanaaf, kana yaaduuf wanti barbaachisu of gaafachuu cufu. Eenyu ta'ee uumame, eenyu ta'ee of waawe! Eenyu ta'ee jiraadhe!

baga jira baga dhageesse baga dhageesse abdii kumee isa kam leenca warra arsii kakoo rooga dab jirta jirtaniif jirta ni bakka jirta inni tira tolchu yaada maal jedhanii oromooni. Ayyoon nama booda hojjetu dubbii nama yaalaa busheessi.

wanti guddoon akkuma isin jettani ofitti deebi'u of ta'u ani eenyu ture keessaayu'aan maali gola eessutti dhaladhee guddadhe eenyuun dhaggee gola haadha oromootin dhaladhee guddadhe yoo ta'e haadha akkamii irraa hin bahee gola haadha keenya duubatti deebinee yoo laalle mana barnootaa guddaan gola aayyooti manni barnootaa guddaan ardaa aabbooti ardaa abbaa keessatti dhalannee guddanee sana kaan gabaa dabaree walii Ka agartee quxisuun hangafa duraan kan dhiqanne, kan dubbiin fudhanne, kan jilbaan fudhanne, kan duraan teenne, kan duraan deemne, hangafa isaa dura isaan itti yoo deemnee mana barnootaa irraa barachuun dabalataa jechuudha. Inumaas illaa dhaloonni ammaa kun maaltu qabne ture. Barachuun keenna beekumsa umamaa kaleessaa abbootarraa. Itti fufaa Abboota keenya irraa fuudhee irratti pilaas maal ta'an irra dhaloonni amma silaa? Waa irratti hidhaannee jirra. Beekumsa xabboo irratti abbaan keenya akaakileen keenya baabileen keenya beekumsa xabbootiin waan jabduu seenaa jabduu katabanii jechaa miti gochaan katabanii bira dabran. Nuti hadha garuu warri jechaanuu barreessuu dandeenyu qubeessuu dandeenyu keessaa dhaloonni qubee waan jennuu fi itti jennuu fi akka wanti gochuu danda'uu qabnu ofitti deebinee eenyu turee oromoon manni haadha oromoo maal ture ardaan abbaa oromoo maal ture falaasamni oromoo maal ture duudhaan oromoo safuun oromoo amantiin oromoo maal ture jennee gaafa iyyafannee keessatti uf barbaanne ufagarra gaafa sana yookaan banbaanne tirakkiin ala jirra waan ta'eef baay'in keenya tirakkiin ala dhaabbanne jirra waan ta'eef hintalti dubraa akkati deemtu akkati teettu qabdi.

sagalee guddoo ta'eeti <imitation> warra weestarnii <imitation> kana dhiibbaa irratti uumee dhugaa dubbachuuf sagalee guddoo ta'e nuyi garuu yoo ol baane ani mahammadiin arrabsaa abdiin arrabsaa abdiin arrabsaa jidduu saree wal nyaattu waraabessan agartuu jedhan qotiyyoo wal qottu lafa hin qottu. humna namaa ifaa jetti oolti waan kanaaf hanga dandeenyetti ofitti haa Wanan matiret ubasan ke sa ba'u ni dandanya. Ni turki ni kakaba harwante, boda iti ndebiya. Minamotu biro ticara kenan, ni turki. Dhiifama narabbil bilame jira sagale kiyu. ያ ገለቶ የሚገዳ ልፋዱ ኖቲ ከንጀቻ ቱሬ ናማ ከናዮ አረብሱ ሌታት እሱ መታ ሳቲ ነው አረብሰኒ ናምኒ ኩኒ ፋርሱፍ ጀዳኒ ስላዋን ስላ ሃንግት ፋርፈሙ ቀቡን አልባሰኒ ፋርሱ አረብሱፍ ጀዳኒ ዋኒ እንፈካኒ ፈከኛ ፍልማና ማሎኒት ፈከሰኒ አረብሱ ጀን warra amma haaraa duftaniif dhiifama kan irra deebi'aa jiru. Loon waa tokko uumaman goone. Loon miti namni silaa namuma jedhamee harraffamuu qabaata. Namni haga namaa shira namni haga odoo wajjin nyaattu deebi'eessi waraanu hin ta'e. Loon maasii godhe. Ilmattuu siif ilmama, qalattuu siif qalama, qotattuun siif qotama. wantummaa loon si godhee ati loon jettee nama deebitee haramsiitu. Looni nuyyuu bakka ofiititti tola kee dubbachuu didee yaadaa wallaalaa, beekaa qajeelee deemaa gajjeedhaa akka yoo malee yoo dubbannu akkaataa itti dubbannu sana. Fakkeenyaaf jecha kaleessa abboonni kennaa dubbatanii fakkeenya tokko fudhanne wallollaan dhuga wallollaan dhuga situmaan rabbi jibbee fi manni ibalu maal bal'ataa farda gulufsiisaa manni bal'aan dhuga farda gulufsiisaan soba. Akkasanii kanaaf namni kuni yoo ofii hanga jirutti ilmi namaa hanga jirutti kitaaba. kitaaba tokko dubbistee hanguma dubbistettuyyu akka ofii hubattu hubatta malee kitaaba san guutumaan guututti waan achirra jiru kitaaba kana qajeelchitee nu Namni tokko kan beekamu eenyummaan nama sanaa erga du'een booda yookaan seenaa ta'a yookaan nama ta'ee du'uu fi seenaa ta'ee du'uu garaagarummaa. Seenaa taatee gaafa duute xiqqaa hanga guddaatti sirraa dubbatamu Nama taatee gaafa duute garuu yoo ilma qabaattee ilma keetti isaan booda namummaati. Ilmi namaa faayinaalii kan inni beekamu gaafa yookaan seenaa yookaan nama ta'e. Lameenii fi bo'ama. Garuu akkaataan itti bo'amu garaagarummaa qaba. Lameenii ama oma jedhama. Garuu akkaataan itti waa jedhamuun garaagarummaa qaba. Ilma namaa kana paarsuu fi arrabsuulleen. Hin barbaachisu ilma namaa taate faaruun jaallatatanaan jibbamuun jibbin,arraaffamuun jibbin faallaan faarfamuudhaa arraaffamu waan ta'eef. Garuu ilma namaatiif kan barbaachisu waan yeroo baay'ee dubbanna faarsuu arrabsu osoo hin taane qeequu Sadarkaa inni jirutti nama sana qeequ sadarkaa Har'a gaafa inni sirraa. Siif jiraa barbaadu dhiiste gaafinni siif jira yoo ittiin achi deemee waan fayyadamu maalirraa godha. Siif jiraan kee asiif gaafinni achi isaa waan fayyadu yoo jedhee haa taate malee jechuudha. Kanaaf jecha ilma namaa bakka inni jiru jajjabeessi bakka inni jiru qeeqe. Yoo qeeqxu immoo bakka inni sun dhaabate dhaabbachuudha qabaatte yookaanif immoo gonni abbaa keessa jiru ifaa jedhama. Biyyaa waan namni sun irra jiru hubatee qeequu qabaatte. sanaan alatti garuu fuulle muufiikaa yaatte yookaaniif immoo maal jedhu manatsirii afaan amaaraatiin manatsir jedhuun miti. Fuulle muufiikaa yaatte nama maraa laaltee madaalta taanaan. Fuulle muufiikaa waatte namoota hedduu madaalta taanaan sii dogongoraan. Dogongora keef immoo namoota jaji jajjabachuun qabaatu. Kanaaf jecha ilmi namaa yoo arraffames yoo faarfame sadarkaa itti ta'uu qabutti ta'uu qabaata. Fakkeenyaaf ilma namaa tokko fuuteetuma, aboota, abar abarjettaani. Bar leenca kana ilma namaatu caala garuu leenci kun naareeshiniidhaan leenca'aa. mataa namootaa keessa leenci buleera dhugaa. Leenca sanuu ka'ajjeesu ilma namaati.

Kana hunda ilma namaattuu qabee itti fayyadama. Lakkoo ilma namaatiif humna qabuu jira. Soo ilmi namaa bakka ofii jirutu guddama. Fakkeenya arraasuuf jettee gaddeebisteetti ilma namaatiin loon saree maal jettaan? Inuma wanti akka saree, mohaammed biratti wanti akka saree amanamtuu hin jiru. Lajisummaa waan biraati. Abbaan uufamanii itti dhiiseef balbala cufatee deebi'eera.

Hero toko toko Arab sufis ke ufis wol fakir sundur kamu anjir ukas nih.